Walaloo jaalalaa miira nama jaalalaan miidhamee kan ibsu. Maal jedheen eegala jecha kamiin dursaa, kamtu dura gala isa kamiin tursaa. Jecha koo xumuraa jalqabarra fidee waliin rukutanaaf hiriiruu didee. Yaaddoo natti fide keessi koo miidhamee naaf dubbachuu dide arrabni sidhamee. Waan keessa koo jiru imimmaan koo cobsee siin ibsa yaatiru kanan duraan dhoksee. Yaadota yaaddessee miira koo madeesse ibsee siif addeessee jecha siyoon tarreesse. Garaan koo nan ciisu waa'ee kee naan ibsu yaaddoo kan kee dhiisu hangani jalibsu. Ol fudhadheen iyya ol kaasee sagalee hati qaama kiyya utubduuf dagalee. Isa bubbeen raaftee alaltuu lagarraa qalbii koo rarraafte marartuu namarraa. Anaaf jaalalli kee bulchaa akka mootii alaaf amalli kee faaya akka lootii. Kanatu cincessee garaa koo na guba onnee koo madeessee miira koo na huba. Wanti seenaa ta'ee garaa kootiin baane bakka hunda ga'ee si'iif maal hin taane. Si'iif gad of buusee mataadhaan gad cabee jibbaaf haaloo kuusee namaanis wal dhabee. Omti nuna namni du'aa fi ajjeechaa ani maal hin taane jaalala keef jecha. Dhaba siif qabaachuuf boolla meeqa lixee sumaan si argachuuf waan hin qabus fixee. Dhaba siif qabaachuuf boolla meeqa lixee sumaan si argachuuf waan hin qabus fixee. Haadaaf duudhaan mara safuullee dagadhee siif jecha marmaara nyaatallee lagadhee. Oliif gadi fiigee akka taaksii boolee daandii keessan qofa deddeebi'aa oolee. Ganna dhoqqeen jedhu yookiis bona dhukkee sumaaf jedheen joora mana keessan bukkee. Oliif gadi fiigee akka taaksii boolee daandii keessan qofa deddeebi'aa oolee. Ganna dhoqqeen jedhu yookiis bona dhukkee sumaaf jedheen joora mana keessan bukkee. Karaan koo dhiphatee natti ta'e xurree erga na dagattee jireenyi koo burree. Ammuma ni jaara ammuma immoo diiga ofii koo tanaara imimmaan koo dhiiga. Hammuma ni jaara hammuma immoo diiga ofii kootti naara imimmaan koo dhiiga. Yaada keetiin badeen osoon deemuu mugaa nyaataan of adabeen dubbii nyaadhee dhugaa. Galma koo hin beeku callisee tan joora qaamolee miira koo imimmaan koon soora. Qaama koonas taa'een yaada koon qaari'a haduu yoom naaf dhiyaa dhiinaan yoom bari'a. Ergaati fagaattee jiruun koo dukkanaa erga na dagattee jiruun koo akkanaa. Fagoo akka samii bal'aa akka lafa qorraa akka cabbii gubaa haduu saafa. Xiqqoo akka mixii guddaa akka arbaa yaa'aa akka lagaa ciisaa akka garbaa. Adii akka jirbii gurraacha akka cilee diriiraa siribii fagoo akka qilee. Adii akka jirbii gurraacha akka cilee diriiraa siribii fagoo akka qilee. Akkana jiruun koo jiruu walxaa gabbaa. Quba koon ciniina wanta baay'ee gaabbaa. Kophaatti nagattee akkamiin barriftaa jaalala dagattee jibba maaf harriftaa. Gorsa namaaf jettee na dhiiftee himaltee ana tokkicha keef anaafoo maal malte. Gorsa namaaf jettee na dhiiftee himalte ana tokkicha kee anaafoo maal malte. Ijuma kee arguuf osoon siif marmaaruu akkamiin na dhiifta maaloo sin mararuu. Ijuma kee arguuf osoon siif marmaaruu akkamiin na dhiifta maaloo sin mararuu. Omtinuu singitu hedduu nama rarta maaliin sirraa citu mee fala naaf halta. Omtinuu singitu hedduu nama rarta maaliin sirraa citu dhibee koo naaf harta. Addunyaa kanatti jaalalaan faarfamta jibbaan iraarfamta. Namni harka rukutee gammadee siif kolfa boraamlee si kutee madaa kan kee horfa. Furmaata karaa koo sina waammachiisa madaa'uun garaa koo maaf si gammachiisa. Mana ganna nama baasee bona ibiddaan gubuure jaalala namatti baasee jibbaan wal guure. Mana ganna nama baasee bona ibiddaan gubuure jaalala namatti baasee jibbaan wal guure. Wanta na yaaddessuuf ati nagaan teessa lubbuu koo balleessuuf ofittan murteessa. Yookiin anaaf ta'i murtoo kana oolchi dhuunfaa kan koo ta'i jiruu kiyya tolchi. Yookiin anaaf na'i murtoo kana oolchi dhuunfaa kan koo ta'i jiruu kiyya tolchi. Waa'een koo sin dhibiin siifan kenna lubbuu jaalala koo dhibiin sitti ta'a cubbuu. Ati iyyuu ni beekta jaalala keen ala akkan hin jiraanne maal naaf akeektam naaf barbaade fala akkan hin maraanne. Ati iyyuu ni beekta jaalala keen ala akkan hin jiraanne maal anaaf akeekta naaf barbaade fala akkan hin maraanne.
waaqayyoon kan beeku laftis ba'u ragaa sirraa gargar baanaan hin argadhu nagaa waaqayyoon kan beeku laftis ba'u ragaa sirraa gargar baanaan hin argadhu nagaa dubbiin baay'ateedhaaf harreetti hin fe'anii kanaaf itti guuti qashtii ilkaanaannanii dubbiin baay'ateedhaaf harreetti hin fe'anii kanaaf itti guuti qalloo ilkaanaannanii waan dhaggeeffataniif galatooma jecha achumaan YouTube chaanelii kiyyaa subscribe godhaa share godhaa walaloo biraatiin nagaa walitti deebinutti torban gaarii isiniif haa ta'u nagaadhaan naaf turaa hedduun sin jaaladha uummata Oromoo marti keessaniyyuu